Ashamaa harka fuunee daawwattoota yuutuubii Saaqzeenuu jalatti argamtan hundi keessan nageenyi keenya kan kabajaaf jaalalaa bakkuma jirtanitti sinaa dhaqqabu jecha goota goonni dhalcheen qaroo ija keenya sidhamneerra caalu waabiin kee guddatte amaanaa kee fuute kaayyoo kee hadhaaltu Soban kamne Oromoof dubbate nuti goote maqaa badii keen argine cubboota kan qabdu kaayyoon kan kee haqaa. Egaan akkuma baratamee sagantaa keenya har'aa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan kabajaan isin affeerra. Egaan sagantaan nuti har'a qabannee dhiyaannee dhimma gurguddoo dhimma sadii irratti kan xiyyeeffatudha. Inni tokkoffaan moodeeliin tokko biyya keenya keessatti kan beekamtu yookaan moodeelii yeroo jennu nama beekamaa yookaan bareedinaanis haa ta'u hojiiwwan garaagaraatiinis haa ta'u moodeela kan taate jechuudha. Iccitii Dr. Abiy kan isiin baastee dubbattee jira jechuudha. Dhimma sanarraa kan dubbannu ta'a. Garuu oduu keenya jalqabaatiin garaagarummaa lubbuun ilma namaa biyya adda addaa keessatti qabdu kan isiniin biraan geenyu ta'a. Akkuma beekamu guyyaa afuriif biyya Morokoo daa'imman Rayyaan jedhamu guyyaa afuriif boolla meetira 32 kan gadi fagaatu keessatti kufee osoo taphatu jechuudha. Kufee achi keessatti guyyaa afuriif nyaata malee dhugaatii malee haala yaaddessaa keessatti ture. Biyyi Morokoo yookaan mootummaan Morokoo hawaasni Morokoo hundi isaanii balbala mucaa sanaa dhaabbatanii haadha bira dhaabbatanii akkaataa boollichi immoo baay'ee dhiphaadha namni keessa gadi bu'ee mucaa sana baasuudhaaf baay'ee rakkisaadha waan ta'eef meetira 32 jechuun baay'ee fagoodha yoo yaaltaniitu ta'ee jedhe jechuudha yoo tilmaamtaniitu ta'ee jedhe sanatti ammoo boolloon sun baay'ee dhiphaadha haalli sunis baay'ee rakkisaadha mootummaan Morokoo ummanni Morokoo wal ga'ee guyyaa yaalii guyyaa afuriitiin mucaan sun lubbuudhaan akka boolla sana keessaa ba'u godhame jechuudha. Addunyaan guutuun jechuudha. Addunyaan guutuun miidiyaadhaanis haa ta'u gurrisiitiif ijji isii gara mucaa kanaa ture jechuudha yoo argitaniitu ta'ee jedhe. Egaa gammachuu guddaa daangaa hin darbe ture. Yaalii guyyaa afuriif mucaan sun akka inni boolloo keessaa fayyaadhaan ba'u erga godhameen booda osoo daqiiqaa muraasa hin turin mucaan sun lubbuudhaan darbite jechuudha. Kanaaf maatii sanaaf jajjabina hawwinaa biyyi Morokoo jechuudha. Garaagarummaa biyya keenyaatii fi biyya Morokoo asirratti haa ilaallu. Daa'imni umuriin isaa xiqqaa ta'e mootummaan gatiitti kaffalee ummanni gatiitti kaffalee lubbuu isaa baraaruudhaaf mucaa afaan du'aa jiru sana lubbuu isaa baraaruudhaaf qabeenya akkasumas beekumsa isaanii mootummaan illee ummanni illee osoo of hin qusatin mucaan sun akka inni boolla keessaa baraaramu godhaati ture jechuudha. Gama biyya keenyaatti haa deebinu lammiileen kan keenya inni biyyatti akka bineensaatti rashanamanii lafatti namman osoo jiru biyya ormaa keessatti hojjetadheen jiraadha maatii kan kun jijjiirradha ofan jijjiirradha jettee biyya ormaa keessa faffacaatee jirtu achitti illee ilmaan kan keenya obboleewwan kan keenya obboleettiiwwan kan keenya haati kan keenya abbaan kan keenya kabaja dhabanii feestaalii uffatanii jiraatanii waan nyaatan dhabanii gaafa dhukkubsatan feestaaliidhaan dhukkubsatanii gaafa du'an illee feestaaliidhaan awwaalamu jechuudha. Garaagarummaa biyya Morokootii fi lubbuun namaa qabdu jechuudha. Biyya Morokoo fi biyya kan keenya ol bira finnee ilaallee biyya keenya keessatti guyyaatti yoo bicatee jedhe kan harka mootummaatiin ajjeefamu namoonni baay'ee isaati jechuudha. Guyyaatti yoo bicateedha jedhe. Akkasumas biyya baqattoota lammiiwwan kan keenya biyya adda addaa keessa jiran yoo dhiisneyyuu kan biyya Saudi Arabiyaa keessatti guyyaatti namoota meeqatu fiiskamanii adamfamanii qabamaa jiru. Guyyaatti nama meeqatu lubbuu isaa dhabaa jira jechuudha. Kanaafuyyuu garaagarummaa lubbuun namaa biyyoota adda addaa biyya keenyaaf biyya Morokoo qabdu addunyaanoo kan dinqisiifattedha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaane egaa gammachuun osoo sa'aatii muraasallee osoo hin gammadin
ta'abii guyyaa afuriif nyaata malee dhugaatii malee mucaan sun illee jechuudha achi keessa ture haala gaddisiisaa ta'een daqiiqaa muraasa keessatti lubbuun isaa darbuun himame jechuudha. Mootummaan biyya sanaa osoodhuma oduu gammachuu ibsuu sana booda waluma faana oduu gaddaa dubbate mootummaan sun illee jechuudha mootummaan biyya sanaa maatii sanaaf bilbilee akka jajjabina isaaniif hawwe kan itti hime jechuudha. Kun waan ajaa'ibaati. Kanaaf mootummaa inni kan keenya guyyaa bakka adda addaa deemee suuraa ka'e propagaandaadhaan yookaan waraana labsee uummata fixuu malee jechuudha lubbuun gatii lubbuu namaa akkasiin gatii qabdu hin beeku jechuudha. Isa biratti lubbuun namaa akka baalaatti kan isin arcaafamtu jechuudha mootummaa biyya keenyaa biratti garaagarummaan jiru kanadha. Dhugaa dubbachuuf taanaan mucaan sun akka waan obboleessa kan koo akka waan ilmoo kan kootiitti baay'ee garaana nyaate duutii isaas baay'ee na gaddisiise jechuudha. Sababni isaa guyyaa afur guutuu boolla meetira 32 keessa taa'ee haala hamaa keessa taa'ee osoo hin nyaatin osoo hin dhugin achi keessatti wallah mootummaan addunyaa ummanni addunyaa namoonni amantaa garaagaraa hordofan du'aa kadhataa fi ture mucaan sun akka nagaadhaan ba'uudhaaf jechuudha. Garuu nagaadhaan ba'ee ka'ee sana booda daqiiqaa muraasa osoo hin turin lubbuun isaa dabarfachuun isaa gadda guddaa addunyaa kanaaf ta'eeti jira jechuudha. Egaa maal godhamaa lubbuun guyyaa si malee hin baatu gurbaan sun yeroo meetira 32 sana keessa gaaraa gadi darbatamu yeroo sanatti lubbuun isaa darba ture jechuudha. Guyyaan isaa hin geenyeef nyaata malee dhugaatii malee haala rakkisaa sana keessatti boolloo keessa taa'ee guyyaa eeggataa ture. Ta'abii meeqaan erga boolla sana keessaa ba'e ammoo lubbuun isaa boqachuun isaa baay'ee kan nama gaddisiisuu fi rabbiin kan keenya waan barbaade akka godhudha kan inni namatti mul'isu jechuudha. Gama odeeffannoo keenya dabalataatiin ajjecha dhimma abbootii gadaa Oromoo Karrayyuu irratti taasifame irratti akka mootummaan kanaan duratti bilxiginnaan bakka lamatti of baaftee wal nyaataa turte jechuudha. Kan mootummaan kan inni ibsa baase akka abaa'oo shanii ajjeesedha kan ibsa baase. Jarri kaan ammoo keessa kan beekan ammoo kan dhugaaf dhaabbatan ammoo Oromoo mormituu taatus bakka Oromummaas kan hin daganne jiraachuun hedduun isaanii jiru. Achuma keessatti wal qoodanii wal nyaataa turan jechuudha. Akka mootummaan gocha sana godhe yookaan akka ajjechaa sana mootummaan ajajee jennaan godheetti kan baasanii kanaan dura dubbataa turan jechuudha. Dhugaan sun dhugaan Oromoo dhiigni Oromoo yoo afaan qaban funyaaniin dubbatti akkuma jedhamu ajjechaa kana mootummaan akka qaamni mootummaa ajjeesetti amanee jira. Garuu amanuun isaa maal akka ta'e beektu qondaalli gurguddaan namni 5 harka kana keessaa akka harka qabanu ni beekama. Badii isaanii kana dhoskuudhaaf jedhanii akkasumas ammoo mootummaan Itoophiyaa yookaan mootummaan federaalaa badii isaa kana gara badii mootummaa naannoo Oromiyaatti akkas dhiibuudhaaf jedheetuyyuu tooftaawwan adda addaa fayyadamaa jira jechuudha. Kanaaf abbaa gadaati kan ajjeefame qaama mootummaati kan ajjeese. Abbaan gadaa uummata Oromoo biratti kabaja guddaa qabas keessatti iyyuu abbootii gadaarra darbe warra baalli ofirkaa qabanu sirna isaaniirra ayyaana isaaniirra osoo jiranuu ajjeefaman jechuudha. Genocide jimlaadhaan ajjeefamuun isaanii tuffii ummanni ummata Oromoodhaaf qabu agarsiisa jechuudha mootummaan kun. Kanaaf jennaan callisnee taa'uu hin qabnu kan abbootii gadaa ajjeese mootummaan kun hunda keenya mana keessa gaggalee akka ajjeesaa jiru ammas jimlaadhaan isin fixuudhaaf deemaa jira waan ta'eef kun callifamee taa'uu danda'uu hin qabu haqni isaanii ba'uu qaba jechuudha. Kanaaf jennaan namoota 2 namoota 3 kan isaan to'annoo jala oolchan kun ga'aa miti. Warra ajaja akkuma hangaasaan jedhe warra ajaja kennee fi gaaraa gad ajaja kennee jennaan isaan raawwatantu jira. Jarri kun ba'uudha qabu. Poolisoonni ajaja kennamaniif raawwatu malee ofii isaaniitii ajaja osoo hin kennaminiif wanti isaan godhan tokkittiin hin jiru waan ta'eef gochi kun kan godhame kan ajajame mootummaa naannoo Oromiyaatti qondaaltota warra gurguddaa kanneen akka Simee Tufaatu keessa jira jechuudha. Akkuma beektan Simee Tufaan yeroo qabsoo uummata Oromoo sana qeerroo sana keessatti qeerroowwan hedduudha ficcisiisaa ture jechuudha. Hanga hadhamuu aangoo guddaa kan qabatee jiruu fi uummata Oromoo Wallaggaadhaa hanga guutuu Oromiyaatti akka isaan ajjeefaman kan ajaja baasee ajjeesaa jiru isa jechuudha. Mootummaa federaalaatiin waliin ta'e mootummaa naannoo Oromiyaatiin waliin ta'e. Kanaaf jennaan dubbiin kun callifamee dubbii ilaalamuu danda'uudha qabu miti. Gama biraatiin ammoo uummanni Oromoo Wallaggaa erga mootummaan kun aangoo qabate
guyyaa tokko takkaa gammadee guyyaa tokko takkaa seeqatee hin beeku jechuudha. Guyyaa guyyaadhaan inni mootummaan asiin cagadaa uummanni Amaaraa gama sanaan midhaan isaanii qabeenya isaanii waa hunda isaanii irraa guggubaa jiru jechuudha. Kanaaf jennaan uummanni Oromoo saappoortii godhamuu Wallaggaa saappoortii godhamuu danda'uudha qaba. Uummanni Oromoo Wallaggaa Oromummaa isaaniitiif kan isaan ajjeefamaa jiran dhimma dhuunfaa isaaniitiif uummanni Wallaggaa yoo ati bishaan gaafatte nama midhaan aannan sii kennudha jechuudha. Uummata takkaa beela'ee hin beekne, uummata lafti isaa magariisu, uummata jechuudha midhaan gannaa bona irraa nyaatamu mootummaa ofirra darbanii mootummaadhaaf saappoortii godhanii biyya addunyaatti midhaan isaanii kan gurguratanidha. Hadha garuu harka namaa kan jiru maatii tokko keessaa namni 5 namni 6 kan hin ajjeefamne hin jiru. Haatiniif abbaan maraatan ilmaan jala mee jennaan kan karaarra deeman hedduutu jira jechuudha. Qabeenya isaanii isaan fuulduratti walitti qabanii ibiddatti qabsiisanii gubaa jiru jechuudha. Kanaaf jennaan ummanni Oromoo Wallaggaa ammas ummata Oromoo qaba waan ta'eef warri biyya alaa jirru warri bakka adda addaa jirru accounting gidduu kan haala mimmijeeffamee baafamaati jira waan ta'eef hundi kan keessanuu ummata Wallaggaa kana bira dhaabbachuu dirqama keenya dirqama kan keenya ummanni Wallaggaa Oromummaa isaatii fi kan inni miidhamaa jiru gama kanaan amma fakkeenya balaa uumamaa Baaleetti dhaqqabee Booranatti dhaqqabee balaa uumamaati waan ta'eef namni paartiidhaan adda baaseetii kan isaan balaa uumamaa kana isaan gargaaru jechuudha. Jabaatee qaqqabsiifatee ture jechuudha. Kanaa jennaa inni kun immoo balaa namtolcheetti balaa mootummaan irratti gaggeessaa jiru. Bara naannoon tokko sababa Oromummaa isaaniitiif dhaala isaanirra isaan dhaaluudhaa jedhanii irratti gaggeessaa jiranidha. Kun immoo siyaasaa waliin qabatu. Ummanni Oromoo Oromummaa isaatiif ummata Wallaggaa bira dhaabbachuu danda'uudha qaba. Ummaa isaatiif ummata Wallaggaa bira dhaabbachuu qaba waan ta'eef egaan sagantaan kan keenya inni tokko kanadha. Inni kaan ammoo moodelistiin tokko ammallee dubbichi kun miidiyaa irratti baay'ee hin baane qilleet kan jedhamu afaan Amaaraati yookaan immoo waan gocha inni Dr. Abiyyi sirratti raawwate kan isiin dubbataa jirtu jedhamaati jira. Kun gungumii guddaa keessa nama galcheeti jira. Waan hedduu akka isiin dubbattudha kan isiin fuula miidiyaa irratti viidiyoo gadhiistee turte jechuudha. Viidiyoo sana fuulli miidiyaa walirraa fuudhaa jiru garuu ammallee wanti isiin dubbatte hin jiru. Ni dubbatti jedhamee kan eegamudha. Waan baay'ee iccitee Dr. Abiyyi kan isiin akka Dr. Abiyyi walitti siqattudha kan inni beekamu. Kanas waan hedduu akka dubbattudha kan isiin eegamaa jirtu jechuudha. Inni kan bira jaalala rabbiin si jaallannaan waaqni laftillee namnillee si jaallata jechuudha. Raayyaa Abbaa Macaa akkuma beekamu Baalee irratti warra hongeedhaan miidhamaniif qarshii egereef kan jedhu dhaabbanii ummata balaa uumamaatiin miidhaman kana bira dhaabbachuudhaaf qarshii miiliyoona 11 gara 600 ol walitti qabanii kan isaan ummata Baalee bira dhaqanidha jechuudha. Yeroo kana keessatti ummanni Baalee gammachuudhaan yeroo viidiyoo kana laaltanu waan baay'ee irraa hubattu jedhee yaada. Akkasii maanguddoonni kan keenya raayyaa Abbaa Macaa akka isaanitti eebbisaa jiranuu laaltaniittu jedheeti yaada. Egaan daawwattoota kan keenya maatii Rayyaaniif jajjabina hawwina. Isaafis Rabbi akka dhiisu mucaan sabiyyeedha waan ta'eef maasiyaa tokkollee hin qabu. Kanaafuu gadda isaanii kana ummanni addunyaa bira dhaabbatee sooshaal miidiyaa adda addaa irratti illee ibsataa jira waan ta'eef nutis amma nutti dhagaamedha kan nu dubbanne. Kanaaf jennaan sagantaan anarraaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata ture. Waan na waliin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.